jaalanne Minmaan korobdis dangaan saan beekamne Lafedhaa miiladhe kaleen na kirkirte Caraanee warqame qoonqoo na buute Caraanee warqame qoonqoo na buute Hinseene edaa kinubaane Hinseene anaatti hin fakkaanne Hinseene anaatti hin fakkaanne Chitaasotaan gosi beeka naaf na biriifata Guyyaa guyyaa sutumaani halkan na tariifata Tola didee yooman beeka garraami Konkolaachiftuu gubbaa amma maaltu ditti daree amma maaltu ditti daree Sosodaachisuun jibbaa jaalatan jaalachuu malee yoo jibban baqachuun baree Afaan kuteen jedha Oromoo da'aani Kuni yakka taanaan ana yakka maani Obboleessa kiyya obboleetti kiyya Jarraa tokkon caalu jabaadhu yaa waboota biyyaaf lolu karaa natti deemtu milkeessiif haa tolu beelaaf dheebuun argiin ganamaa galgala ajjeesii sooratu bineensa gaggala qabeenyi biyya kee hundumtuu siif sifa jabaadhu qeerransoo fuuldurri kee ifa Yaakole lubbuun kutataa duute biyyatti balaan buute Yaakole jireenyi samii lixxe hiyyeessa beeluun fitte Yaakole ulaa warra bullallee cuffuun sun hin uummalle Dhiqattee of dhokkeessite durii hin qulqullaa'u Taphasii yaasa jecha Kosaat filaalte lubbuu Namni miidhameera tasgabbaa'e suuteedha. Namni miidhame hin jiru. Mucaa xinnoo tokko duwwaa jala ture. Mucaa xinnoo tokko jala ture. Isheen immoo harkaa baateetti oolteetti isheen. Abseetti meerree makinicha isatti qofa. Walumaa galatti amantus amanuu baattus nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti Yaanni koo gama keetti yaanni koo sibira gama koon deebinee yaa jalaallee fira koo garaan obsa dhabee duuba maaliin tara Allaattiin dirree daawwaa Fomali la vigna di Najiti Allaattiin dirree daawwaa Fomali la vigna di Najiti magaaleen biyya kooti Namali hin dubbisin na jetti as kootu asiin jira biyya baakiyya Finfinneen jira Maltu jira bani radio takasi ekana badawanu fi ekana abbatu egatawanu fi barana Dabromu manna dua filanne sani fitille daggala senne sina dabtuna lubun kusannu Mirga kanyatti dinanda Beekatu irraaf jala tolcha Gurraachi olii waaqni tokkicha Faayessi uume adda
taatena durayaati mamma kallani yagooti yaala sallasi bayeeti yaala sallasi bayeeti yaala sallasi bayeeti ufinna qabina beeti Gitu. Amma maafsitti dhaga'ama. Ani moo? Fayyuu sakamiin dhugaa rabbii nan qotadhaa nan ramaa. Haqa buluufa. Isan durii danda'ee mirgatti hin cimne yommuu itti akkuma barbaade ciisa dhugaa. Gaariidha yommuu deemtuu yommuu fincaan fa'aa fincooftuu akkam. Fayyaa gosa duraa caalin waan gammadee amma baafanda gulufsiise wanti nuti na gulufsiisa. Addaa gulufa. Baay'ee amma naan fiigaa maan tokko irratti nagamu gaafachuu malee. Natti moo? Ontu baa tokko. Qodaa siin jedhee situ na fayyise faranjii kanaan nageessee faranjii biraan nageessee. Faranjiin oolee hagalu. Faranjiin oolee hagalu. Akka fiigu, akka qotatu, akka gulufu kan isa gochisiise adii miti yookaan akka isin jettan faranjii miti. Kan isin tuffattanii hin ta'ettanii deemuuf kaatanii Dooktar Fayyisaa matu kanaan isa qaqqabsiise. Kanaaf asiin na waraanaa idaa.